بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله سبحانه وتعالى يقول في محكم تنزيله الذي لا يأتي الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. رب قرآن إساء كيومه انشار من كيست كباطل درا دوباني سترفون دندين كيست أمة إسلاما تقوم على التياما. واعتصموا بحبل الله جميعا ننجا. واعتصموا قبرنا بحبل الله، هذا ربي قبرنا، هذا ربي قبرنا ننجا جميعا. حالا هند كيسن تاتنين إسن هندنو هذا ربي قبرنا أدان هم ببهنا tokko tahaati haada rabbii qabadhaa jedha. Haanni rabbiin qabadhaa je'ee itti nu yaamu kuni maali inni yoo jenne diini jechaadha. Diin suni islaamummaadha. Diin islaamummaa ta'e kuni kan nuti qabannu kun qajeelfama qur'aana rabbiitii fi حديث رسولاتي عليه الصلاة والسلام. قرآن كن حبل الله المتين، هذا ربي جباه هنشين نججا. قرآن كن هذا اتفق كيف مه، واني هذا اتفق كيف مه هذا تو وانت كوانت كتهدا واحد يبربادن وهتهد يبربادن haadaan hidhan. Haada oguu jennu wahuma waa hidhaa waa lama walitti hidhaatii jechuudha. Kanaaf qur'aanni kun haada rabbii wanni ta'eef rabbii fi uumama isaa kana isaatitu walitti hidhaa jechuudhaaf. Karamiin walitti hidhaa jenne qajeelfama qur'aana kana keessatti rabbiin dubbatee حديث كيست رسول الله عليه الصلاة والسلام دبي في دلقات أن بيان سنكنا نمنك أبتي ديمي كجيل فما ربيتين وان دلقوس وان دبتوس أديم ساهن داوس الريفتي ربي وجي ولدت هريرا أججا. كانت ربي وجي ولدت هريرا أججا كجيل فما قرآن في حديثة خناتيتو ربي في علمنا ما خنا ولدت هريرا خناف هذا جئ يا ميججا. وان ربي في اسي ولدت وخنا رتي هند كيسنو تقطا وليغلا قبدا جي ربين قجيلفما نوف كن جچا. اكما سن امس آية برا كيستي مالجا يا ايها الذين امنوا يا ور امنتن جيت ور امنه كان هندت للبيجا ادخلوا في السلم كافة. اسلام امتي سينادا كافة جچون cufa keessaniin itti seenaa jechuun osoo tokko irraa nafne. Akkasuma ammas tafsiira lammaffaatitti islaamummaa hunduma isiitu roga isii hundahu qabadhaatii ittiin seenaadha. Islaamummaa jihaa isii hunda waan isiin isinirraa barbaaddu hunda qabadhaatii itti seenaadha nuun jecha. Cinaa qabatanii cinaa dhiisuu hin jiru jecha. Akkasuma ammas namni hagi tokko qabatee hagi tokko dhiisuu hin ta'u. Abbaan manaa islaamummaa qabate, haati manaa islaamummaa qabachuu dhiisuun hin ta'u. Haati manaaf abbaan manaa qabate ilmaan dhiisuun ta'u. Maatii maraan itti seenaa jecha. Akkasuma ammaas islaamummaa waajiba qabatanii sunnaa dhiisuun hin ta'u. Waajiba irraa tokko dalaganii tokko dhiisuun hin ta'u. Waajibaata waan shari'aan islaamaa goote hunda namni islaamaa qabachuudha. Sunnaas akka sunnaatitti qabatuudha jecha. Mana tokko keessa maatii yookaan beetisabii mana tokko waliin galan keessa tokko salaatee tokko dhiisuu hin qabu, tokko amantii qabatee qabachuu kuun qabachuu dhiisuu hin qabu. Hundinuu irratti walii galuudhaan qabadhaadha nuun jaa jecha. Kanaaf Rabbiin tokkummaadhaan akka qabannu nurra barbaadaa jecha. Akkuma kana ammaas tokkumatti akkuma nu yaamu uumama ilma namaatiin laalcha adda addaa keessatti wal dhaba ilmi namaa jecha. Xabii'a ilma namaatii wal dhabuun uumama ilma namaati. Laalcha tokko irratti Rabbiin nama hin uumne, akkuma Quraana keessatti Rabbiin dubbate, walaa yazaaluuna hin deemanii mukhtalifiina wal dhabuu irraa hin deemanii, walidhaalika khalaqahum inumaa akkuma waan wal dhabbii kanaaf isaan uumeetiihu je'ee wal dhabbii kanaas dubbate jecha. Laalcha garagaraa qabaattanii dalaguma dalaydan tanaa'uu akka adda addaatitti dalaguudhaan yaadaan jechaan dalagaadhaan wal dhabdanii jechaa nuuf hime. Furmaata siitis achumaan Quraanuma keessatti nuu hime jecha. وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. يو الفلمين إسن جدو تيارغم غراغرمان لالچا يادا دلغا إسن جدو تيارغم فردوه إلى الله والرسول. قام ربي في رسولا دي بساوان الرد والفلم تنسن. قام رسول جرو عليه الصلاة والسلام رسول الرندك تنجج صحابان. إيقا رسول دي مني قرآن في حديث جيتشا إلى الله قام ربي دي بسو جيتشان غرا قرآن دي بسو جيتشا والرسول غرا رسولا دي بسو جيتشان إلى كتابه وسنته غرا سنة رسولات دي بسو جيتشان قرآن في حديث مرتفع جيتشو قرآن في حديثني وانجي الرتي ولي غلا جيتشو كناف قرآن في حديث ربين هذا إستين هدم نبوسه رسول الرت نبوسه رسول نس نفسر كنا قبچو نور برباچسا كنا رتو كوتو نور برباچسا اكسم مس آخر الامس رسول عليه الصلاة والسلام الدنيا تنرغا فغلو دي ممال نودامه وني نودامه والا مجچات علي بيتي سادا نودامت أشيمبو داو كتاب الله وسنتي جار رسول الله عليه الصلاة والسلام قرآن ربي في سنتي يعني سني داما جار قرآن قبتورت سنتي قبتورت خنان سني داما جار أكسم مس تركتكم على طريقة البيداء قراء ديرة سندي سجل ليلها كنهارها هل كان سيأكم قيادة تخيف لا يزيغ عنها إلا هالك خجلتها ملي نما رب جلنة دبرس ملي خرا خنر جلن كناف خران قرآن في حديثا خرا أديدا خرا خنا كبردا دا نوجاني ندامن نمني خرا خنا لمان الرجلة قرآن في حديثا خرا قرآن في حديث نرفين الرجلة هلاك ماذا نما ربين هلاك سافر ملي الرجلة توجر تركتكم فيكم وتركت فيكم مستقلين ulfaatoo lama kabajamoo lama isin keessa dhiise jaan maa in tamassaktum lan tadilluu ba'dii abada waayyoo qabattan na booda abaditti hin jallan kitaabullaahi wa sunnati quraana rabbiitii fi sunnaatii jajaa rasuulli alayhi salaatu wasalaam quraanaa fi hadiisa rasuulaa irratti kan namni walii galu jechaan shari'aan islaamaa Shari'aa taatee argamtee dawlaan islaamaa hawaasni muslimaa irratti ka walii galu dustuurri seerri bulmaata isaanii sagantaan dalagaa akkaataa isaan itti dalaganii bobba'anii galan hunda ka keessatti hammatame quraanaa fi hadiisa jecha. Wanni kana malee jira famaa zaabaa dal haqqi illa dalaal. Quraanaa fi hadiisa malee wanni jira jallina malee tokkollee nun jiru jecha. Waan amma isa boodaa argamu waan beekuuf kana hunda nuu dhaame. Akkasuma ammaas warruma islaamummaa himatu keessa karaa kanarraa akka daban garee adda addaa akka argamtus nuu dhaamanii turan jecha. Gareelee sanirraa warra haqaatis dhaamanii turan. Yeroo falmiin adda addaa argamtuu fi gareeleen adda addaa argamtus akka ta'uu qabnus nuu dhaamanii turan jecha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Waa hundaahuu akkaataa itti uume isaatu beeka Rabbiin. Waa hundaahuu uume, waan uume kana hundaahuu qindi qinditti uume jecha. Qindi qindiidhatti uume kufrii fi islaamummaa, mu'minaa munaafiqa, haqaa fi baaxila, toohidaa fi shirkii, jallinaa fi qaceelloo, haqaa fi zulmii, dukkanaa fi ifa, dachii fi samii, dhiiraa fi dhalaa, waa hundaa'u lama lamaan lama lamaan lama lamaan uume jecha. Kana hundaa'uu dalagaa isaanii addaan baase. Namni kun hundinuu akkaataatti deemuu qabu lafa kaa'e. Walikulli ja'alnaa shir'atan wa minhaaja. Nama hundaafuu shari'aa itti bulu gooneef, sagantaa irratti deemu gooneef yaa. Kanaafuu namni hundinuu karaa seenuu qaba deeminsa hunda keessattuu jechaadha. Adeeminsa keessa deemu dalagaa dalagu kana hundatti akkaataa itti deemuu qabu qaba. Akkaataa sanirraa dabuun kan isarraa hin barbaachifne ta'a jechaadha. Kanaaf muslimni maqaan muslima jedhamu Rabbiin quraana keessatti dubbatee rasuulli alayhi salaatu wassalaam dhufe shari'aan shari'aa islaamaa jaamti. Namni amantii tanatti amane muslima jaama, islaama jaama. Ma'anaan isaatis beekamaadha. Akkuma ma'anaa isaa san dalaguu, akkuma ma'anaa islaamummaa kana dalaguu namarraa barbaachisaa jechaadha. Kanaaf huwa sammaakumul muslimiina min qablu fi haaza. Islaama jedheeti Rabbiin isin yaame quraana kana keessattii fi quraana kana duratti kitaaba buufame keessattis, Tawraa keessattis, Injiil keessattis, kitaabbiin ambiyootaaf rasuulleen ammaan dura ergaman hunda keessatti maqaan ummata Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam muslima jechuudhaan beekamaadha jechuudha. Maqaan Rabbiin nuu moggaase quraana keessatti muslim, islaam, shari'aa islaamaati. Namni shari'aa tanatti amane muslima jaamaa jechaadha. Kanaan ala maqooleen eegasan booda baafaman gareelee adda addaatitti kan qoqqoodaman maqaa abbaan baafatee itti waamamus ka osoo abbaan hin baafanne walii gareen adda addaa baaftus jiraachuu isaadha nuuf addeessan. Kanaaf maqaa kamiiniif yaamuututu irra haqaa. Laalcha garee adda addaa tana hunda keessaa laalcha kamiitutu haqaa, karaa kamiitutu haqaa. Qabsoon haqaa fi baaxiliin dhaabbattummaasis hanga guyyaa qiyaamaatitti ittuma fufti. Kufrii fi islaamummaan waluma lola. Iimaanaa fi munaafiqummaanis waluma lola. Jallaa fi qaceelaanis waluma lola. Zulmii fi aadilummaan hayninis waluma lola. Osuma akkanaa duniyaan tun dhumti. Haa ta'u malee injifannaan baaxilii fi haqaa ka eenyuti yoo jenne Haqumaatu injifata malee baaxiliin hin injifatu abadan. Kanaaf rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaami gareelee adda addaa ta argamtu kana hogguu nu dhaamu maal jaan? Iftaraqat ilyahuudu alaa 71 firqa. Yahudaan adda baate bakka 71tti adda baate jaan. Iftaraqat النصارى على 72 فرقة. نصارانيس bakka 72tti adda baate jaan. وستفترق أمتي أمنك يدام على 73 فرقة. garee 73tti adda bahaa. كلها في النار إلا واحدة. 72 warra ibiddaati takkitti malee jaan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. وما هي يا رسول الله؟ takkittiin sun maali isin jaanii yaa ergamaa rabbi? Asi dubbiin 73tti adda bahuun beekamee jira amma. Gaafas rasuulaaf alayhi salaatu wassalaam haasawaa waan ganaa isa duubaa dhufu hime. Ummata isaa keessatti waan argamu. Hungaa ummata duraa keessattis akkuma argamee beekamee dabre. Amma ummata Nabi Muhammad keessattis argamuun isaa beekamaadha jechuudha. 73 sanirraa tan filatuu qabnu, tan jala deemuu qabnus tamiis ni baanse. Sahabaan rasuula alayhi salaatu wassalaam khayritti bololoodha ni gaafatan. Takkittiin sun warra jannataa sun ta ibiddan seenne sun 72 eega warra ibiddaa taate tami jaaniin. Maal isin jaaniin? Warra karaa kamirratti jiru jaaniin. Humma ana alayhi wa ashaabii jaan. Jarri suni 72 san keessaa takkittiin najaa baatu sun warra waaniin an karaan an irra jiruu fi sahaabonni kiyya irratti jirru kana irratti jiraatanii jeen. Waan rasuulaa fi sahaabonni irratti jiraatan irratti warra jiraate takkittiisanii jecha. Firqatun naajiya, xaa'ifatun mansuura. Garee halaaka irraa najaa baatuu taate. Garee baaxil irratti tumsamtuu taate. Isisani firqatun naajiya. Kanaaf garee sanirraa ta'uuf namuutuu ni hawwaa. Ittiinis if yaamuu, ittiis if hirkisuu namuutuu ni fedha. Maali isiin sun? Waan rasuulli irratti ta'e fi kan sahaabaan irratti ta'e san irratti ta'u adeeminsa isaanii. Ictiqaadaan akka rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam itti yaade aqiidaa rasuulaa, aqiidaa sahaabaadhaa sani. Dalagaanis akka rasuulli dalagee sahaabaa agarsiise. Sahaabonninis dalaganii dalagaa isaa san irraa fuudhanii dalaganii nu garsiisan. Akka isaan dalagan san dalagu. Akka isaan ja'an jechuu, akka isaan yaadan yaadu, akka isaan dalagan dalagu saniin nama baasa jechaan. Kuni wanni dhaamameefi akka laalcha garagaraa kanaan namni adda addaan goree garee san hin ta'an irraa. Kanaaf Qur'aana qofa qabatuudha. Qur'aana ni qabanna, namuutu Qur'aana ni qaraa. Namuutu Qur'aana ni fassara. Qur'aana itti amana. Akkamitti jallatan Qur'aana dhiisanii jallatanii? Na'am. Tafsiira irratti, hiikoo irratti, hiikoo Qur'aanaa san irratti. Kanaaf akkaataa gareen hunditti hiikatte sanirraa akkaataa sahaabonni rasuula alayhi salaatu wassalaam rasuula irraa tafsiira hiikaa Qur'aanaa itti qara'an sanitti fassaruu qabnaadha. Nama akkasi fassare. Akka isaan itti dalagaadhaan ammaasis mul'isan. Rabbiin amma Qur'aana keessatti waaqiimu salaata numa jee, salaata dhaabaa jee. Waaqiimu salaata, salaata dhaabaa jechaan kun mee akkami? Dhaabbadhaa jechuudha. Dhaabbatnootuma qofaa salaanni. Waaqiimu salaataa kana maal godhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam? Jibriil gaafa rabbiin irratti rasuula irratti waajiba godhe halkan mi'raaja ba'e ganamtii isaa jala dhufeeti salaate. Salaata zuurii irraa kaasee rasuulli hojii salaate. Borumtaadhaas guyyaa duraa awwala waqtii salaatee guyyaa booda aakhira waqtii salaatee alwaqtu maa beeyna haazayni waqtiin salaata shananiitu waan jidduu kaleessaa fi arra ittiin siin salaate kana jeen qaraasisee kute akkaataatti salaatan. Rasuullinis akkasumas sahaabaa alayhi salaatu wassalaam sahaabaa salaatee salaachise. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Salaata akkanaa salaatuu gartan kanatti je. Hajjis dalageeti khuzuu annii manaasikakum je. Zakaas soomanaas hunda waan silaa shari'aan islaamaa itti ajajju fardii irraa hanga sunnaatitti dalagee garsiisee dalagaan irraa fuudhanii dabarsan. Tafsiira irraa qara'anii jecha lafzan wa ma'anan wa amalan lafziis qara'anii ma'anaas qara'anii dalagaadhaanis irraa baratan waa sadeen kanaan jecha. Akka sahabaan fassartetti fassarra, akka sahabaan dalaydetti dalayna, akka immoo sahabonni itti yaadan aqiidaa isaaniitti itti yaannaadha. Karaan keenya kana nuti. Maqaan keenyaas Muslima. Katti amannuus Quraana, hadiisa Rasuulaati. Kana ta'ee osoo jiruu tafsiirrinis tafsiira sahabaati, tafsiira taabiciyyootaati, salafa kan jedhamu jara kana jechaadha. Kanaaf nuti aqiidaan keenya salafaa jenna. Eega san booda 73 jennu sana gaafni gareen argamuu eegalte gaafuma sahabaa zamana Ali ibn Abi Talib khawaarijaan irraa fottoyte, shi'aan irraa fottoyte ummata islaamaa irraa jechaadha. Chi booda mu'tazilaa, jahmiyyaa, murji'aa, jabriyyaa, qadariyyaa itti fuftee hanga gaa 73 sanii miti 70,000 bira dabrisu akkatti itti fufame jechaadha. Hundinuu waluma galti. Kanaaf warri Qur'aana irratti hafe, hadiisa Rasuulaa irratti hafe, akkasumatti hafe dhaama Rasuulli alayhi salaatu wassalaam laa tazaalu taa'ifatu min ummati zaahiriin ala halaqi laa yadurru man khazalahum walaa man khaalafahum hattaa ya'ti amrullah. Xaa'ifaan takka gareen takka haqarratti jiraachuurraan deemtu namni isaan xiqqeesseef isaan laa yadurru man khazalahum namni isaan xiqqeesse isaan hin dararu walaa man khaalafahum namni isaan faalleesse illeen hattaa ya'ti amrullah hamma qiyaamaan geessutti je. Xaa'ifaa jeeyyaame garee Qur'aana san qabattee hadiisa san qabattee san irratti haftu jechaan. Kanaaf achi boodaayis deemtee aqiida seename. Aqiidaan aqiidaa kalafaa salafaa jedhanii addaan qoodan jechaan. Aqiidaa kalafaa salafaa. Salafa jechaan sahabaa fi taabiciyyoota. Aqiidaan salafaa kalafaa waan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dhufeen kanarratti wal dhabde laa. Khalafa warri jaan ilmal kalaam falaasifaa gara Giriikiidhaa san qabataniiti saniin daban. Qur'aana ta'wiila godhan. Tafsiira sahabaa gallakkisan, tafsiira taabiciyyootaa gara gallakkisan, sifa Rabbii jijjiirutti seenan. Tafsiirri sahabaadhaa akka Rasuula irraa qara'anitti dhiisuudha. Waan ma'anaa qabaa ma'anaadhaan dabarsuudha. Waan ma'anaa isaadhaa hin beekne Rabbiitu beeka jedhanii dabarsuudha. Akka Qur'aanni dhufeenitti dabarsuudha. Osoo hin jijjiirretti, taarifa osoo hin goonetti, ta'wiila osoo hin goonetti jechaadha. Eega san booda mazhabni afran inni bahe. Mazhabni afran aqiidaan tokko ahlusunnati wal jamaa'aadha. Aqiidaa salafaati. Jarri mazhaba afraniituu jechaadha. Haa imaana keessatti xiqqoo Abi Haniifaan khilaafu malee. Warra kanaa ala bahe mazhaba afran kanaan ala bahe mu'tazilaan kanaan ala jirti, jaamiyyaan kanaan ala jirti, murji'aan nii fi qadariyyaa fi shii'aan kanaan ala jiran. Mazhaba afran kanaan ala jiran. Mazhabni afran kun Qur'aanumaa fi hadiisa irratti jira. Eega mu'tazilaa irratti imma dubbiin dhuftee asitti gaawaatu argame. Firqaa mu'tazilaa fi ahlusunnati wal jama'aa jidduudha argamteetu jira. Garee lama jecha ashaa'iraa maaturidiyyaa kajaamu jechaadha. Ashaa'iraa fi maaturidiyyaan garee cinaa takka ahlusunnati wal jama'aa irraa jecha fudhatan. Cinaa tokko warra kalaamaa warra falaasifaa kanarraa fudhatan. Walitti jecha garee lamaan kana jidduudhaa bahan jecha isaanii wal qunnamsiisanii fakkeenyaaf Qur'aanni makhluuqa jette mu'tazilaan, ahlusunnati wal jama'aan Qur'aanni kalaamullaa jedhan. Warri ashaa'iraa fi maaturidiyyaa kun maal jedhan kanarratti? Hikaayatun an kalaamillaa, ibaaratun an kalaamillaa, leessa bi kalaamillaa jedhan. Kalaama Rabbiitii miti, kalaama Rabbii irraa Qur'aanni kun ni abbaramee, ni hiikamee, Jibriiliitu irraa fuudhee fide malee Rabbi irraa hin dhufne, Rabbi irraa maana malee lafzii Rabbi irraa miti jedhan. Kalaamni Rabbii lama jedhan. Kalaama nafseedhaatii fi kalaama lafziidhaa jedhan. Kalaamni nafsee Rabbii keessa jiru ka Rabbiin if keessatti qabu sun sifa isaati sanirraahi fassaree jedhan Jibriil. Quraana godhee Muhammaditti fidee jedhan. Gaafa kalaamni rabbii nafsi jaan al-sunnaa qunnaman jechaan, gaafa ammoo lafzii jiilaa lafziin makhluuqaa Jibriiliitu fide jaan mu'tazilaa qunnaman jechaan. Mas'alaa isaanii takka takkaan osoo irratti haaseemma isinii fagala galuu ni dandeessi, garuu yeroo na jalaa deemaa jira matummataan irraa tuqa malee. Kanaaf har'a biyya teenya tana keessatti muslimtoonni muslima kajaamu, muslima turaadha kajaamu, muslima biyyaati kajaamu maaturidiyyaa fi ashaa'iraa qofa jechaati jiran. Muslimummaan addunyaarra jiru ashaa'iraa fi maaturidiyyaa jechaa jiran. Lama gareen tun lama beek, garee wal dhabdu tunuu akkamitti tokko taatiin nama dhiba. Kanaan ala islaama biraa hin beeynu jaan, islaama biraa hin beeynu jaan. Kanaan ala gaafiin dhiyaatuufii qabdu maali? Abi Muusa Lashaariyyiin bara 260 dhalate. Abi Mansuur Maaturidiin bara 233tti dhalate. Abi Muusa Lashaariyyiin amata 40 Mu'tazilaa keessa ture. Eega amata 40 Mu'tazilaa keessa ture ichi as deebi'ee mazhaba Abdallah ibn Sa'iid ibn Kullaab seene. Eega san booda mazhaba sanirraa deebi'ee mazhaba Imaamu Ahmad ibn Hanbal seene. Aqidaa fi mazhabaanis amata 260tti yoo dhalate, gaafni inni baratee wanna deebi'e amata 300ffaa keessa seene jechaadha. Warri ichi dura isa dura jiru kun maal jedhama gaafa kana? Muslim nabbaarii yoonii fi ashaa'iraa kataatu taate, warri amata 300 dura sahaabaan maal jedham? Taabiyoonni maal jedhan? Atbaa'u taabiyoonni maal jedhaman? Maal jedhaman? Kanaaf waan kana haasofnuufi jira jechaadha. Waan kana ibsutti nu geessetutu jira jechaadha. Kunis maali? Wanni kana nu haasofsiisu jiru ummata islaamaa ifaan ifatti qabeeytan, amantii teessan akka barattan, amantii teessan akka hubattan, karam akka deemaa jirtan beekuu qabdan, diinaa fi fira adda beekuudha qabdan, harka biraa ka diin keessan keessa amantii keessan keessa seenu beektanii firraa jecha isaati, ilaalcha isaati, adeemsa isaa, dalagaa isaa hundaa ofirraa to'ataa deemuudhaatu isinirraa barbaachisa. Eega islaama taatanii akkuma qabeenya keessan hattuu irraa eegdan, amantii teessanirraa isa hattuu eeguu qabdan, aqiidaa teessanirraa isa hattuu eeguudha qabdan. Hattuun aqiidaati lafa guutti, hattuun diinii lafa guutti, hattuun tashwiishaa warri ololaa lafa guutee jira. Kana hundaa'u adda beekuu qabdan. Nuti islaamoonni echi garagallee akkanumatti bakka akka gaariidhaatitti deemne jechuudha miti. Gurra banachuudha, ija banachuudha, surrii banachuudha, waan deemamaa dhagayuudha, waan deemamaa beeka beekuudha, adeemsa hundaa'u irratti hirmaataa deemuudha. Isin hin dhamaasin jechoonni adda addaa, isin hin dhamaasin amantiin dhuunfaadha kajaan, isin hin dhamaasin. Amantiin islaamaa dhuunfaadha jechuun maal jechuudha? Jecha cubbuudhaati isiinuu agar lagaara eeymaanot lagilli kajee labse eenyu kajee qeeysaroo da'a maa lillaahi lillah wa maa liqeysara liqeysara, waan rabbii rabbumaa dhiisi, waan mootummaa mootummaaf dhiisi je waan jeef qaba. Amantiin ta hawaasaati. Amantiin muslimaa ta hawaasa guutuuti, ta biyyaati, ta dhuunfaadhaatiiti miti. Osoo ka dhuunfaa ta'u taate maaliif akkan walii qabamna? Maaliif hajjii bakka takkaa deemna? Maa soomana bakka takka soomanna? Maa zakaa bakka takka baafanna? Amantiin kophatti namni qabu eessa jira? Ka manatti tolfatanii kophatti manatti kiishatti hin deematan eessa jira? Amantiin muslimaa amantii hawaasaati. Amantiin islaamaatis hawaasa kana qabdi malee kophatti amantiin kophattichi baatee amantii jedhamtu hin jirtu. Walii wajjiin amantii walii wajjiin qabnu kan akkasitti beeka. Sun isin hin dhamaasin. Amantii teessaniifis isiniin dhaabbata malee namni biraa kan isinii dhaabbatu akkallee nu hin jiru jechaadha. Kanaaf akka biyya teenyaatitti waan amma gartee yeroo ammaa deemaa jiru kana ibsutti hin deebi'a. Ummanni muslimaa biyya Itoophiyaa tana keessatti kan jiraachaa ture akka lammii biyya biraatii dhufteetitti lakkaawamee jiraachaa ture. Lammii biyya biraatii dhufte, muslima biyya tana dhalate osoo hin ta'in jechaadha. Kanarratti gaafiin beeksota ulamaa islaamaatiin, beeksota islaamaatiin mootummaa yeroo san jirutti gaafiin dhiyaatte maali? Gaafiin dhiyaatte gaafa saniif bara 1966tti, bara 1966tti mootummaa Hayila Sillaasee, Hayila Sillaasee bira dhaqanii gaafii 13 ummanni islaamaa gaafatan. Gaafii kanarratti dachiin sossooteen, dachiin naan sossoo'e jee sakaraatatti isaa seenee. Akkamiin godha ummata as gayanii ummanni kun achi dura waan dalagee qabaa beekadhu. Inni gaafa Jamaal Abdunaasir biyya tana fidu waan dalagee qaba jecha. Biyya tana keessa wanni takkallee wanni islaama ta'e hin jirtu, ummata biyya Arabaa tokkootu as yaa'ee keessummaa as jira malee hin jiru jeet waakkachaa ture jecha. Jamaal Abdunaasir dhaqeetiin laala jeet ka'ee ogguun dhufe masjida Anwaar kanarraa qamba beeta mangistiititti miskiina taa'ee dibbee dha'ee kadhatu, karaarra kadhatu kana karaarra hiriirsee kana jeen, kunoo kana malee hin jiru jeen. Islaamni biyya tan islaamni hin jiru jechaa waan tureef jecha, gaafiin tuni gaafii mirgaa waan taateef irraa wareere ka malee jecha. Kanarratti lafaa ka'ee tarkaanfii silaa inni fudhachuu deemu Rabbiin isatti garagalchee Waaqatti deebi'e. Rabbiin ni hochiise, dhiiratti kaase. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. San Rabbiin godhee dhabama isa taasisee jecha Haile Sillaasee. Gaafiin sun itti fuftee bara 1968tti deebite gaafa Dargiidha. Deebi'ee akkam deebite re? Majlisa dhaabbannaa dhaabbata ummata islaamaa tokko dhaabuu hajuu. Gaafiin sun silaa 13 sanuu takka takkaan isinii himaa, yeroo narraa deemaa jira. Takkuma waqtaa irratti xiyyeeffadhe qofaan isinii himaa. Kanarratti مجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في إثيوبيا، mana marii musliimoota dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa jiru dhaabame jechaadha. Bara 1968 achirraa kaafamee majlisni dhaabamu kun akka ummanni islaamaa barbaadetti osoo hin tahin akka mootummaan zamana sanii barbaadetti dhaabame. Waraqaa akka inijoodhaatitti waraqaa kennameefi. Gaafiin ummata islaamaa sanii miti. Gaafiin ummata islaamaa takka dhimma kana tokkommoo qaadiidha, lammaffaan qabriidha, bootaa qabrii itti awwaalaman. Kun waa'ee siyaasaa keessa ummanni islaamaa hirmaannaa bulchiinsa biyyaa keessa, hidhannaa waraana mootummaatis tahee keessa seenee dhimma biyya bulchuudhaatis, taligaa biyyaa keessaas, lammummaa biyyummaadhaatis kun hundi nuuf haa godhamtu jechuudha. Hedduudha dubbiin. Kanaaf san keessaa wanni deebi'e takkittuma tanaan hin deebite hin deebine siinuu jechaan. Achirraa eegalamee waan silaa ummata islaamaatiif dhaabbate, masjida ummata islaamaatiif ijaaruu, dhimmi islaamaa wanni dalaguu qabu, majlisul aalaa wanni dalaguu qabu masjida ijaaruu, madrasaa ijaaruu, ijoolleen akka qaraatu taasisu, qabrii islaamaa fudhatanii akkatti ummanni islaamaa wal fuudhu, wal heerumu, wal awwaalu, kana waa'ee hawaasaa, taligaa hawaasaa amantii islaamaatii wajjin ta wal qabatte geggeessuudha. Zakaa hawaasa islaamaa ka qabu irraa fuudhanii kan qabne gargaaruudha. Hajji ummata islaamaa qindeessanii geessuudha. Taligaa tana taligaa tanarraa bahee ergaa mootummaan gizee sanii itti dabartu qofa dabarsitu qofa raawwachuu, basaasa mootummaa sanii ta'u, masjida jaaruu dhoorguudha, sheeken qubachiisuu dhoorguudha, madrasaa jaarrachiisuu dhoorguudha. Deemamee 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 hanga hajjiin hafu takkatti jechaadha. Dargiin sooshaalizimii gaafa fidu namni soomanuu hin dandeenye, zakaa baafachuu hin dandeenye, hajji dhaquu hin dandeenye, walitti tokko qabeenya namaa waan godheef jecha jechaadha. Haala saniin mirga tokkollee dhabanii uummanni islaamaa zamana Dargii keessattis zamana Yaadi keessattis turame. Zamana Yaadi keessatti gaafiin akkuma gaafa Haile Sillaasee itti fufame, gaafa Dargiitti itti fufame, ka Yaadikittis itti fufamee yeroo jiru kana keessatti gaafii tana dhabamsiisuudhaaf, ummata islaamaa kolaasuudhaaf garee biyya teenya keessa hin jirre ta addaaf Abdallah Hararii Lubnaan irraa fuudhanii shammadanii fidanii ummata islaamaa addaan dhoosan ni beektamu. Ummataa fi mootummaanis ni beeka, kan namuutu ni beeka jechaadha. Akkaataa itti gareen Ahbaashiidhaa biyya teenyatti seen gaafa san nam tokko Wahabii baatii 3 qofa jedhaniit qabee qaban, leenjii bakka hundatti geggeessan. Cinaa dhaabbatee mootummaan gaafa sanii waraanaan cinaa dhaabbatee, maallaqaan cinaa dhaabbatee ni beektan namuutu. Namni amma irra mootummaa irra jiru kun hundinuu gaafa sanii hojjetaa mootummaati. Hawaasni ni jirtan jecha isinis tarkaanfiin adda addaa ummata islaamaa irratti fudhatame. Maqaan Wahabii jedhamu taargaa kijibaati. Namni Wahabi jedhamee himumu tokko hin jiru. Muhammad ibnu Abdul Wahab namni abbaa mazaabaati jedhee isa himatee, Muhammad Abdul Wahab akkana jedhee, an amma ammata meeqaan isin keessa jira? Jecha Muhammad Abdulwahaab naa isinii himu takkaa dhageessanii eessaan wahaabimmaa dhare isaan ashaa'iraadha maaturidiyyaadha jedhan. Kanaaf haala saniin yeroo filmaata gaafa sanii geggeessan osoo uummanni islaamaa filmaanni masjiidatti nuuf haa deemu jiru bakka gareen sunii fi warri siyaasaa gizee sanii sun barbaadu sanitti geggeessanii abaluu fi abaluu warri kanaa kanaa kun akkan dhiyaanne jedhanii hanga maqaa namaa dhawan takkatti irraan uguranii garee san qofa filanii gareen sun geggeessaa turte jechaadha. Maal akka dalagaa turan gaa waliin hubeeyne jechaadha. Hangam hanga uummata islaamaa rakkisaa turan waliin hubeeyne jechaadha. Inijiyoodhaan waraqaa inijiyoodhaatiin jechaadha. Waraqaan inijiyoodha jechaadha. San keessa dabrinee as geenye yeroo amma keessa jiru tanatti yeroo jijjiiraman biyyi teenya karaa siyaasaatis jijjiiramte mootummaa jijjiiramaa kan ammaa kana keessattis gaafiin uummata islaamaa osoo hin dhaabbatiin itti fufte. Haala kanaan gaafiin gaafa Haile Sillaaseen argate hin deebi'in, gaafa Dargii hin deebi'in, gaafa Ihaadig hin deebi'in yeroo ammaa tana keessatti deebitee jirti. Gaafiin deebite sun maali? Gaafii takka waa'ee dhaabbata uummata muslimaa bakka bu'ee waan uummanni muslimaa barbaadu deebisaa kennuuf sunaa dhaabbatu jechuudha. Labsiidhaan paarlaamaadhaan ragga'ee dambiin bulmaataa kaayamtee san raggaasifamee akka uummanni islaamaa dhaaba kiyyatti beekee tajaajila amantii isaanii ittiin geggeeffatan jechuudhaan gaafiin tun waan turteef mootummaan ammaa kun gaafii tana nuu deebisee jira. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkamiin nuu deebise yoo jenne kabajamoon muummichi ministeeraa sheekken keenya mata duree garee lamaaniitu walitti yaamuun mari'achiisee bakka bu'oota kutaa hundarraa biyya hundarraa akka walitti dhufumu godhamee akkuma dhaabbata kiristaanaa san walitti tokko godhe keenyaas walitti tokko godhee Sheraton hoteelitti wal geenyee waliigaltee sanada ulamaa ijaamu kaayamee ittiin bulmaanni mana marii muslimootaatiitis kaayamee kun hundi raggaasifamee horeen nam 26 boordii 7 ulamaarraa godhamee haala saniin waliigalteen taatee koreen dhaabbatte gaafa san dhaabbatte sun baatii 6 qofa yeroon isiidhaa jechaadha. Muftii Haji Umariin duree koree sanii godhanii Doktor Jeylan Kadir itti aanaa godhanii yeroo godhan baatii 6 keessatti waan kana ummata islaamaa hunda hubachiisanii filmaata godhanii horeen dhaabbattee dhaabbanni islaamaa kun miilaan gad dhaabbatee akka itti fufu. Seerri bulmaata dambiin bulmaata majlisa kanaattis ragga'ee mana marii bakka bu'oota ummataatti dhiyaatee akka raggaasifamuuf. Osoo san hin godhinitti ciqiciqii kaasan. Maali ciqiciqiin isaan kaasan? Gareen reefu isinii tuqe san. Sun keessa galuu qabdii jaan. Mooyilunni keessa nuu galuu qabaa jaan. Ahlusunnati wal jamaa'a jechaan ashaa'iraa fi maaturidiyyaa ja'amuu qaba jaan. Sanitti hiikamuu qaba jaan. Ashaa'iraa fi maaturidiyyaa qofa ta'uu qaba jaan. Kanarratti osoo filmaatan godhin boordii guutuu ari'anii achiin booda garee haga taasaa qofa walitti qabatee muftiin amata 3 guutuu naannawaanii ture. Gizee fedhe ammaan isinii gallakkisa aangoo jaan. Gizee fedhe du'a malee wanni narraa fuudhu hin jiru jaan. Gizee fedhe ani mootummaan na kaayee jaan. Gizee fedhe ani mootummaan kana wanni kana aangoo tanan fedhu jaan. Afaan irraa wallaalanii iyyanii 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 yeroo ammaa tana keessatti soomana dura walgahii godhanii muummichi ministeeraa soomana bara dabrees soomana baranaa kanaas mata matatti manneen isaanii irra deemee walitti isaan fidee Akka ilmoo keessaniititti na laalaati waliin naa tokko maajee kadhachaa ture jechaadha. Warri miidiyaa hordoftan ni gartan. Tokkummaa uummata Islaamaa irratti dalagaa jee kadhachaa ture jechaadha. San guutuun gurra isaan seenne ani akka hunoo Phaaphaasii kiristaanaa kan duutummaan irraa fuutu sana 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 maal jenni maqaa sana doosiisaniitii jee hanga dhaadatu takkatti jechaadha. Dadhabame, ijibbaachifame. Booda dadhabnaan dambii bulmaataa tana Ahmaddiin Jabal faatutu kaayee ani ittiin amanu ka biraa baafamuudha qaba jemmaasis. Osoo inni tana jidduu jirutti dambiin bulmaataa suni mana marii ministirootaatiin raggaasifamtee mana marii bakka bu'oota uummataatiif dabarfamtee manni marii bakka bu'oota uummataa raggaasise jechaadha. Allahu akbar. Allahu akbar. Seera ittiin bulmaata dhimma Islaamaa laala maqaan isaatis jalqabaa ka jaarame የኢትዮጵያ እስልምና ጉዳይ ምክር ቤት akkana jaami ture mana marii dhimmoota islaamummaa Itoophiyaadhaati. Mana marii Ashaa'iraan jaa, mana marii Maaturidiyyaa jaa, mana marii garee tanaati jaa. Njuu maqaan kun kan ibsu. Muslimtoota Itoophiyaa keessa jiru hunda walitti qabate jechaadha. Garee muslimtoota Itoophiyaa keessatti argamuu hunda walitti hammate jechaadha. Kanaaf soomana dura ta'anii baatii 2 guutuu achi tatta'anii ulamaa'onni keenya soomana sanuma bahanii iida shawwaal 10 irratti qabatanii shawwaal 10 irratti qabatanii shawwaal 10 irratti walitti dhufanii akka isin miidiyaa irraa argitan san dalage namni guddaan sun jecha nama guddaa akkasii san maayikii harkaa butee boksiidhaan hanga reebu takkatti jechaadha subhaanallah. Dhiigaa gad naqama malee aangoo tana gad hin dhiisu jee dhaadachaa ture jechaadha garee hanga isaa walitti qabame jechaadha. Dhiiga san gad naquudhaaf nama sadarkaa sanitti wajji jiran achirratti kursii irratti san dhiisi warri siyaasaatu takkaa wal mataa'eetu xarabbeessaa irratti wal falma malee nama boksii wal dha'u gartanii addunyaa irratti. Bara amma warri siyaasaati warri paartiilee adda addaa durriyoota adda addaa ka bakkattoo sadarkaa qabdutti boksii warree takkaa gartanii mee ulamaarraa eegama wanni kanaa kun wanni akkasii sun raawwatame jechaadha. Saniifis inni waan biraatiif ka'ee akka rabshaa kaasanii biyya tana jeeqaniif hin goone sheekeen keenya jalaa callisanii walgahii bifuma saniin aaruu malee itti fufanii seerri sunis jidduudhaan muummichi ministeera ammas jalaa nafne eega ka duraan beeytonni qopheessan san didees hayaa ka isinitti Aadam Faaraa fi koreelee adda addaa kana hundaa'uu ramadee amma seera tumsiise haareetti jechaadha. Haareetti immaa sokku tumsiise kanaas kunis ashaffara abadan maal godhanii seera tumanii huyu kajuu ta'e jecha kanaas didee jecha bas kalaas kanaas didee seera duraa saniis dambii duraa saniis didee kanaas didee gaafa walgahii eegalaniis maal nu keessaa godhanii beeytonni kun nu sheekeen qoftii wal mari'atuudha qabna. Beeytonni isaa inni waakkatee didu kuni warra kitaaba lamaanuu qaree barnoota lachuutu qaree beekadhu. Inni sheekeen kophaasaa akka isaadhaatitti barnoota tokko qofa qaree san barbaade. Booda dirree baheeti garee tanaa wajjin abadan numan deemnu jechaa labsee didanii bayan. Nama 5 irraa hafan nama 5 4 irraa hafanii warra dambii raggaa'isan keessaa tokko sadaffaadhaan raggaa'isanii filmaata geggeessanii Sheekh Hajji Ibraahim dura taa'aa godhanii ol qabaatan. Itti aanaa dabuub irraa kunoo sheeka kana qaqqabee ol qabi fadhiidoo mataa. Sheeka kana itti aanaa godhanii horii nama 15 filanii boordiinis bakkatti deebitee haala kanarra jirra. Achiin booda fincila kaasuudhaaf bakka adda addaatitti yaalii godhaa ture. Ka'a imaammin dhagaa haraa, qeeroon dhagaa haraa, waxaatiin dhagaa haraa maaliin akkana godha je'ee labsa dabarse labsa jeequmsaa dabarse jechaadha. Kanaaf garee jeequmsa ooftu mootummaan ija qaba gurra qaba laaluudha qaba. Nu biyya teenya jeequun barbaannu amantii teenya jeequun barbaannu. Hiccitii meeqaatamiitutu nuu bahaa jira jecha yeroo ammaa tana keessatti. Warrootiin amantii biraa hordoftu Yaamina godheef isaan yaamina nuu godhe jedhanii miidiyaa irraa ni gartan. Miidiyaalee adda addaa warra amantii biraa ka isaaf falmu jiru gartan moo hin garre? Agaraa jirta dhagaa jirtanii mire maaltu isaan barbaachise? Maaltu isaan barbaachise? Kanaaf warroonni akkanaa kunis nurraa dhaabbachuudha qaban wanni nuti jennu jechaadha. Amantii keenya keessa harka guurrachuudha qaban. Gareen amantii Islaamaa bakka lamatti qooduu deemtus adaba hortee amantiin Islaamaa tokko uummanni Islaamaa tokko biyya jeequudhaa miti hawaasa Islaamaa waliin buusuudhaa miti tokkummaadhaan wanni ijaaruu deemnu bulchiinsa malee aqiidaadhaa miti. Ka bulchu seera mootummaati biyyatti akkaataa itti amantii teenya geggeessinu taligaadha. Namuu mazhaba isaa aqiidaa isaadhaa qabatee jaarmee tokko taligaa ka isaan taligu jaarratuun rakkoo qaba. Mee rakkoo qaba? Amma hajjii namni deemu ati aqiidaa tana qabda ati garee tana jee namni didu ni jira. Keessummaa isimatu geggeeffama. Namni aqiidaa namaarraa nama qoratee hajjiirraa nama dhoorgu hin jiru. Namuu aqiidaa isaa qabatee mazhaba isaa qabatee jaarmee walitti ijaarrannee wal yoo taliinne maal qaba rakkoo maal qaba? Kanaaf kuni wanni kanaa kun hundi hawaasni keenya beekee nurraa dhaabbachuudha qaba. Gabbaanee lallabnee hiriira baanee wanna jechuufis nuti mootummaa keenya hin jeeyinu. Warroota san barbaaduufis gareen taanu. Masjida keenya keessa teenyee bakka feene yoo teenye sagalee teenya mootummaan keenya ni dhagaye waan ta'eef sagalee teenya dhageessifachuudhaatitu nurraa eegama nurraa barbaachisa. Nuti abbaa biyyaati moo abbaa biyyaati miti? Allahu akbar. Allahu akbar. Amantiin teenya hoo amantii biyyaati moo amantii keessummaadhaati? Amantii biyyaati mi? Nuti nabbar muslimtoota moo muslimoota ture moo muslimoota ammaati? Muslimoota lammii biyya tanaati. Akkasii mire? Nama lakkii muslima amma dhufee nuunjuu ni qeeballaa? Ni qeeballaa? Nama amantii teenya keessa harka kaayyatee hoo ni qeeballaa? Hin qeeballu. Nam tokkoof hin qeeballu. Kanaaf deebisaa mootummaan keenya nuu kenne mootummaa keenya cinaa dhaabbannaa amantii teenya ni geggeeffannaa gaaddisa seera mootummaa jalatti amantii teenya ni geggeeffannu moo hin geggeeffannu? Nama amantii teenya jeequuf gurra ni qabnaa? Hiree ni kenninaafi? Nama adda nu baasuuf deemuuf hoo ni kenninaafi? Hin kenninuuf mee harkaan agarsiisa. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Kanaaf sagaleen teenya wanni dhageessifannu kana gareen Ahbaashii farra nageenyaati. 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 Kan tokkummaa jibbu. Kan tokkummaa jibbu. Kan tokkummaa jibbe. Islaamummaa jibbe. Islaamummaa jibbe. Ka tokkummaa jibbe. Islaamummaa jibbe. Islaamummaan tokkummaan nu yaamaami? Tokkummaan nu yaamaami? Nu tokkoo miti addaan baanaa kajuu hoo duuba islaamummaa jibbe moo hin jibbe? Jibbeemi? Ni ayyamnaaf isan? Hin ayyamnuuf? Hin ayyamnuuf? Majlisni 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 ol qaba harka keessan. Majlisni labsiin dhaabbate. Labsiin dhaabbate. Akka labsiin dhaabbate sanitti hojiirra nu ooluudha qaba. Majlisni ka garee tokkootii miti. Ka ummata muslimaa biyya Itoophiyaa hunda keessa jiruuti. Mirga mootummaan jijjiiramaa nuuf kenne ni mirkaneeffanna. Mootummaas wanni gaafannu. Tokkummaa amantii nuu eeydee jirta. Ammallee itti fufii si cinaa dhaabbanna. Garee addaan nu foohuu deemtu. Akka nurraa dhaabbatu. Warri ummata Islaamaa waliin dha'uu deemu. Akka nurraa dhaabbatu. Seeratti akka nurraa nuuf gaafatamu. Warri amantii biroo ka ummata Islaamaa amantii ummata Islaamaa keessa harka seensifatu. Harka isaanii akka nu keessaa baafatan. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Majlisa labsiin nuu dhaabuu isaatiif mootummaa ni galateeffanna. Mootummaa ni galateeffanna. Tokkummaa ummata Islaamaa irratti dalaguu isaatiif muummicha ministeeraa cinaa dhaabbanna. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Biyyi teenya dirree jeequmsaa hin taatu. Biyyi teenya dirree jeequmsaa hin taatu. Allahu akbar. Allahu akbar. Warra amantii fi fintaaleeyyummaa amantiitii fi sabaatiin amata 100 ol nu caalaa nu qorqaa ture, arrallee nu qorquu deemu fitti hin dhiifnu. Fitti hin dhiifnu. Warra biyya teenya amantiin diiguu deemu fitti hin dhiifnu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.